Meeqa yookaan haada utaaluu, haada oggu 100 utaaluu or oggu 50 utaaluu. Achi booda hoo ta qabatama taatu, ta guyyaa qabdu, ta firii qabdu. Achi booda hoo amala godhachuu, guyyarraa ganama ogguu hirriibaa kaate jechuudha. Godhachuu. Fakkeenyaaf akka ilkee shawaakkachuudha. Dura qulqullina afaanii kiyyaa eeguun qabaa jeetin murteessa. Kana murteessuuf hoo ganamaa fi galgala ilkee tiyya shuwaakkachuun qabaa. Ganamaa fi galgala murtiin. Achi booda hoo amala godhachuu, galgala hogguu rafuu deemtu ilkee shuwaakkattee rafuu. Ganama hogguu hirriibaa kaate ilkee shuwaakkachuu. Amma maal taha jechuu, achi booda barteeti bakka feete jiraadhu, keessummummaa bikka feete dhaqi, sitti hin tolu yoo ilkee shuwaakkachuu baatte. Maaliif? Amala ta'e jechuu. Amala gaarii, araada gaarii jechuudha. Wanni amala isinii ta'e ammas murtii keessan nama hin rakkistu. Wanni hin beeyne immoo murteessinee gara gallee ni jirtii fi hin jirtuuhu adda nuu bahuu dhabuu dandaha. Mee waaniin hanga ammaan tanaa haasawe tanarratti wanni ifa isinii hin tahin, amma oggu takka comment teessaniin dubbisa, yaada keessan jechuudha. Amma comment irratti namuu yaada keessan naa kannaa. Sirriin na dhageessanii jirtanii? Wanninin isinii haasawaa jiru tun isinitti toltee? Akkamiinin itti fufuu qaba yaada jiru irratti wanna naa kannaa.